agartuu koo dukkanaa fi fatii. Jarri hin gallakkisan. Jarri gallakkisanii. Maaloo mucaa koo halkanis guyyaas kun waa makee Maali har'a gurbaa waanuma ajaa'ibaa tokkotu ta'e dhiisi. Aaga dhagaye abboo. Jarri hin banani. Walirraa faffagaadhaa adeema. bara maaltu nutti dhufeen ijoolleen nama dheessitu. Harka koomoo yaa qoxurii qaba. Maali ijoollee haati daandii kana kanas karumarraa illee kaasuu dadhabde maali kuni maali kanuma kanallee karaarraa qabdu isheen manuma sana keessaa yoona maali kuni du'aatu keessa jiramu maali kana maatti itti guutte kuni galamu maasi laa'u haadha daandii maali ijoollee maal taate maaliif haadha daandii ajaa'ibuma kun maal eegda kun karaarraa kun kotonni karaarraa guute maal eegda manallee bareechitee jirte baay'ee bareedee jira man kanas egaa maali kun wanti akkanaa hin jedhame jarri hojii baay'ee hojjechaa jiru jechuudha maali kun ajaa'ibni akkana haadha daandii kottu si barbaada maali hojiin harkaa qaba tu as kottu siin jedha maaltu dhalate maaltu ta'e baname jarri banan maaltu baname jarri banan maal gadhiisan hin jedhe barbaadime bilbila ke bilbila maalan godhaa maala lafan godheen beeku barbaaditi fidii bilbiliif daandiidha yee hin banamte bilbila daandii koo kana jedhe jarri hin gallakkisa jarri gallakkisanii bilbila barbaadi fidii siin jedha bilbila waggaa meeqa gate argaarru yaamman Uy. Daafime. Uy daandii ko. Aga dhagee gurri kee aga dhaga'u. Uy mucaa ko uy. Eessuma. Akkamitti bakka kee. Maali abbaa daandii ani maal mucaa ko naa bilbila baduri. Dur mucaa ko naa bilbila eenyu naa bilbila jedhee iddoo gaarii sheekaa. Badu mucaa kiyya. Sagalee mucaa kootu yaade uy. Barbaadi siin jedha akkamitti bilbila akkamitti gattaati immoo baabili. Maalumaan godheessaa jechuudha. Maal eenyunnaa bilbile? Inni immoo neetworkiin isaan biraan gallakkifamne moo laata maaliif hin bilbilu? Deetimii abbaa daandii? Hin deewwan. Maali bilbilli? Afaj? Hin bilbile. Hin bilbile la? Isuma. Hello bayi. Oh, akkam mucaa ko daandii. Daandii ijoolleen laasitti taphata yoona jaarsa. Isuma kunoo daandii kooti. Daandii sagalee nutuu kan isaati. Hello bayi. Kanuma daandii kootiti. Hello. Akkam naguma. Akkam ati naguma mucaa ko maaloo gurri kootu sagalee kee baay'ee yaadee jira. Nagaa galata rabbi fayyuma. Mee ta'e naguma siin jetteedhi. Nagaa galata waa. Naguma.
Kunuma haati keetis kunoo laa gammachuudha machoofte mana keessa kunoo gangalataa jirti nana waaruma keessa laa kunoo. Yaa Rabbi galanni si haa ga'u ana fuura mucaa kootii na dhageessifte. Abbaayeen illee baay'een si yaadee jira. Qaamumaan inni as jira malee baay'ee si yaadee jira. Way daandii ko amma nuftu ati nu bira nuftu maaloo harmeen keetis baay'ee si dhoobattee jirti si yaaddee jirti anis kunoo halkanii guyyaa waa'eedhuma kee yaada. Borumo. Maaloo mee kunoo haadha kee dubbisi sagalee kee dhagaa jedhe boruun dhufa jedhe garuu mee dubbisi hod dubbisi. Hello. Oh daandii koo akkam nagumaa mee? Maaloo mucaa koo halkanis guyyaas kunoo waanuma kee yaadna hirriiba hin qabnu waan itti wal arginu hin qabnu gargar fagaanne mee nagumaa? Hundumtuu nagaadha mucaa koo dhufnee si gaafachuuf abbeetis humna hin qabu anis kunoo faaras hin qabu maaloo mucaa koo nagumaa mee? Mee dhuftee manu laaltu reen dhuftuyi. La hinga boruun nufa siin jedhaati boruun nufa jedhe. Boruun nufa jedhe boruun nufa jedhe. Mee afaan qabadhu maalatte? Waaqayyo nagaan si haa fidu hin turin kaatareeti hin turini. Tole. Boruun nufa jedhe fidi. Bilbilaa cufee mucaan rufataa softaati hin cufee. Anan nagaa kana dhageenan qabbanaa nan boqadhe rafeen bula mucaa koo. Kunoo gaa iddoo guddaadhaa dhufa mucaanis anis mee horii iyyuu otuu ilaalin dhufe gammachuu guddaadhaan horuun hootana cidiin jarasanii dhumte yootan. Yebbaa daandii meeqa ndaaquma lamaa san keessa mucaa keenyarra nuun caaltu suma ayyaana kaanne san isheedhuma waa goone fiitoo kaa'ee eenyu akkamitti mana duwwaatti goona. Ilmaan gafaati kun gaaffiin qaba. Albeesan lamaan mee walumarra bubbutiiti. Dhiigsinee eeguu qabna ilmaan gafaatiti maal taateeti? Daandii maali ganamaan si waccisiisu kun moo sagaleen kee nu jeeqe baay'ee. Maali har'a gurbaa waanuma ajaa'ibaa tokkotu ta'e dhiisi. Maal lagaamni aaga dhagaye abbo. Jarri hin banani. Jarri gan lakkisanis hin jedha. Kanaaf qe'ee jeetta. Jarri iji biyyaa banamte. Maal iji biyyaa yoo hin jaabesire moo? Akkamat naguma wayyuma. Nagaadha kunoo isaa agartu maali? Jarri hin gan lakkisan ibbo. Dhugaasiin jedha. Amma ani sagalee daandii kootiyyuu dhageessiin jedha abbo. Wantiidhaam gaddaman giftiin keenya dhufee naannaa ol jedhanii. Isatummoo kan gannoo dhiise. Eeyyanii galakkisanii jedhani kunoo daandii daandiyyuu walitti haasofne nan dhufa boruyyuu naan jedhe. Boruma borii moo? Boruma borii kanan dhufaa naan jedhe abbo. Waan si dhibu. Dhukkuba koreellaa moo kodoodaadhaan tokkotu dhufee Addis Ababaa seenee biyya jeeqaadha. Isa dhiisi. Inni waanuma guddaadha gaaffii guddaa namatti ta'ee jira. Korollaa moo morollaa jedhan Addis Ababaan hin jiru jedhan. Addis Ababaan namni tokko achuma jalqabeedhaan gurbaa. Mangiftiin keenya galatoo malee silaa dhumnee irra tuunni gannuun dhiifne ta'e. Inni dhiisi jarri reef hojiitti galuutiin jedha boo jalqaban jarri hojii. Ani immoo biqiltuu tokko ni dhaqee dhadheeni. Gubbaadhaa moo? Makeetu safara jeeqaaraan maal nagaafni dhees. Maali gurbaa gammachuun siim. Mee korbeetti keessan gaa mee yoo dhufe gaa ilmaan gafaati waa dhiigsuun hin hafu. Inni dhufu kun badaa maaliiti? Yoo inni dhufen gaa waasiin jedha. Sibiraa bultu gaa mee hin dagatin. Sarabai! Na wallaalte moo?
hayyee qo'a hayyee isinin dubbisa turaan isinin dubbisa lakki isinin dubbisan jedhe isinin dubbisa ilaa yeroo mana geenyu isinin dubbisa rakkinan qabu kottaama ammasitti walirraa faffagaadhaa deema. Maali John? Ya? Dandi? Hindu fe? Ada dandi? Ya ada dandi? Dandi nu fe jatti John? Nu kabina. Ya? Maali fini? Maal tay? Innani? Nantu inada? Innanga? Innan? Hey! Ajaibu mam guyya kun maali? Bakam jira amma? Ifeedo ati tuuta deemta? Fiigi! Fiigi! Maali ijoollee maali? Akkam jirtu maayye? Hayyee tura. Akkam daandi? Hayyee isinin dubbisa. Maali? Nagaan keenya akkuma jiru isinin dubbisa. Nagaan keenya itti fufa. Maaliif nagaan hin gaafattu akkam? Isinin gaafadha abbaa koo. Rakkina qabu isinin dubbisa. Naguma koodha abbaa koo. Isinin dubbisa. Hin kufne maayyee koo. Koota mana gal waan tokko hin taaneen. Koota walirraa faffagaadhaa deemaati koota mana ga'een isinitti hima. Maali maanni rekkar sidhaani? Lakkin dhaabneen. Ya? Nagaama koodha koota. Gurbaan nu dheessa abboo innaan natti fakkaata inni sobeeti jedha. Ollumallee dubbisi gaa ollaadhaan nagumaa dhiini boo. Walirraa faffagaadhaa deema. Bara maaltu nutti dhufeen ijoolleen nama dheessitu. Harka koomoo yaa qoxurii qaba. Maalaan illee dhoqqeedha dheebee reeffanni qaddee gadi ba'e. Nan jedha rakkinan qabu koota nagaan keenya akkuma jirutti jiran baako koota. Mee kootaati ol seenaa gaa. Koota. Abbaa daandii ijoolleen addis xabaqaadha kan dhufan kun amala jijjiiratu jedhaniiti ittiin gaddin. Addis Abaqaan maali duruu dhufee nu gaafata har'a baatu maatutti ba'e. Na hin barreere. Abbaa koo harmee koo ani isin dubbisuu sodaadhee miti. Ani iddoon ture hin beektani waa'ee koos hin beektani lammii eessa keessa akka dhufe hin beektani yeroon ammaa immoo yeroo fokkisaadha yeroo hamaadha yeroo dhukkubni koronaa kan jedhamu kun dhufee biyya keenya Finfinnee galeedha. Ani kornaan umti jedhan kun maaluma hin jedhe kornaan kun maaluma. Maal bennan kornaa dhoo. Eeyyee kunoo amma dhufee Finfinnee galeera. Inni immoo harmee koo abbaayye innis yeroo ammaa kana keessatti osoma waaqayyo jiru haala itti of eeggatan qaba. Kornaan kun maaluma kornaan kun? Eeyyee amma biyya alaatii dhufee Finfinnee galeera. Argiteet? Maali jedhana? Akkamitti ilmooni akkamitti warra haadha abbaa akkamitti baqatti waggaa kana ture ani yaanni keeyyuu garaa koo keessaa hin banne. Eeyyee harmee koo ammas ollaa keessanis yeroo mana afooshaa deemtanis yeroo mana amantaa keessan deemtanis walirraa faffagaadhaati deema. Walirraa faffagaadhaa deema. Yeroo qofaan sin qabu immoo yeroo haxxiffattan akkattiin fuula keessanii qabatinaa kana harka keessan kanaati. Tole akka kanaatti haxxiffadhaa malee vaayirasiin kun nama yeroo harka fuutanii harka keessan kanarra jira. As gidduu jira laa bakkitti kana jira. Ilaa bakka kana jira. Eessa maali mul'atu? Innoo mul'atu maayikirooskoopiidhaan malee mul'atu. Maayikirooskooppii sana immoo wantoota xiqqoo gurguddisee kan mul'isudha. Kanaaf iyyuu inni as hin jiru Addis Abaqaa malee. Finfinnee jira. Kanaaf iyyuu harmee koo isinis ollaa keessanis gorsaa ollaa keessan harkan fuudhinaa ollaa keessan yeroo harka fuutan nagaa keessanii jedhaati. Maaloo namatti boonti namaan jedhu namni eessaa nama hubataatidha. Lakkisa kuni namatti boonti miti yoo of eegdanii biyya keessanis eegdu ollaa keessanis eegdu malee ufii keessanii miidhamtanii biyya keessan naannoo keessanii eegdan maatii keessanis hin eegdan. Kanaaf iyyuu harmee koo yeroo mana afooshaa yeroo mana amantaa deemtan walirraa faffagaadhaa akka durii baay'attanii maatii wajjin hin deemin. Bakka iddirii deemu hundumattu nani uummatatti nan barsiisa. Abbaa koo dubbiin kanatti. Maali kan biyyatti dhufe kun? Amma waan isinitti agarsiisa. Jaalkaanii qabda miti? Jaarkaa tokko nan bishaan hin bu'adhu qaba. Jaalkaanii naaf. Maal goota bishaan waraabuuf immoo? Baay'ee hamaadha. Dhukkuba hamaa dhukkuba cimaadha. Lafa godhe.
Laf. Lafuman kaa. Lafa naa godhe. Ila. Eeji gurbaa. Jaarikaanaa shittoo dibda. Lakki shittoo miti. Shittoo akkamitti jaarikaanaa dibda bishaan itti dhugnaatii nuyi. Shittoo miti abbaa. Shittoo miti. Kun shittoo miti abbaa. Kuni dhukkuba amma dhufee jiru kan yeroo harkaan qaban qodaa akkasiirra taa'uu danda'a. Meeshaalee akka kanaarra taa'uu danda'a. Kanaaf immoo qoricha kana immoo itti dibeenii harkaan qabattan. Isinis amma waan tokko isinitti agarsiisa. Bishaan jira ammayyee. Bishaan. Wara maal duratti fiddee dhufteeti. Bishaan naaf waan isinitti agarsiisa. Maal akkam goota gaa. Akkatti itti of eegdanii qoricha ila dhukkuba kanarraa akkatti of eegdanii. Utuun shittoon dibatee ijoollee jaarkaanii shittoo dibachuutti kee. Ijoollee waanuma ajaa'ibaatu hojjechaa jirti dhiif. Ila amma kana mismaara kanaan asitti as kana nura. Kana nura la mismaara kanaan. Maal urta? Jaarkaanii kana. Inurtu. Jaarkaana nuraa jedha. Inurtu. Inurtu jaarkaani. Jaarkaana tana tokkitti qabdaa bishaan itti dhugnaasiin jedhaati. Gurri kenna gahu. Ammuma dhuftatti na gubuutti kaase gurba. Ani isin Abbaa barsiisuudha. daandii isaa mee mucaan kun nama barate nu caalaa waa beeka. Mee dhiisaa ruma. Suma kan rakkatu jaarkaana tokkitti mana jira maaliif bishaan waraab? Ishee xiqqittii saffidiif. Ishee xiqqoo naa fidi. Fidi. Diibi diibi kuni urame. Dhukkuba hamaadhaa jedhee isinitti meeran. Kanaaf iyyuu yeroo meeshaalee adda addaa wal harkaa fuutan ollaa harkaa yeroo fuutan meeshaalee adda addaa harkaa akkattiin harkaan hin qabiina. Isinii galee asirra taa'uu danda'a vaayirasichi. Maaliidhaan qabna dha erga harkaan hin qabne. Ela baay'ee hamaadha lagaashee. Dhukkubni kun yoo nutti dhufee namoota hedduu fixuu danda'a. Kanaaf iyyuu jaarkaanii kana yoo ta'e ani borga nama dhaqee kudhana ishee sii bitee dhufa. Asitti waan isinitti agarsiisa. Maal goot? Walirraa faffagaadhaa. Gannama heduma bishaan. Bishaan gadi hin dhaqin. Walirraa faffagaadhaa deemaa abbaa. Walirraa fagaadhaadha achi siiqibbo. Waanuma ajaa'ibaadha. Hindi baa amma. Asiyeen nuraan baay'ee. Ela ijoollee sinaa waamaa. Mismaara illee shittoo dibaa. Ela kana mismaaraan nura asitti. Mismaaraan. Inurta kanas. Ela kana mismaaraan nura. Amma Mucayyoo kanatti bishaan waraabaa yugaa maali waraabdi guddicha dandeessee baati. isiniin bitan jedhe ela isin immoo yeroo mana barumsaa deemtanii ammallee mana barumsaa dhaabbatee jira. Walirraa faffagaadhaa deema. Nama hin dubbisiinaa obboloota keessan hin dubbisiinaadha. Saamunaa kana Finfinneerraan fidee dhufeen. Finfinneerraan fidee dhufeen. Dabaqaan likkii mootiidhaan achi akkanatti dhufe. Eeyyee achumaan bite. Ani hin barbaadu kan. Samunaa diimaa Akkas taanaan atuu mana kootuu seentu. Kan addi dabaqaa dhufe hin barbaadu. Ilaa kuni abba na dhagaa. Kana saayinsistoonni meeqa dooktoronni meeqa kanii hin hir'isa jedhanii irratti walii galanidha kun. Kanaaf iyyuu amma yeroo harka keenyatti ilaa harka keenyatti akkatti naqannee vaayirasichi yeroo nama dubbisnu ilaa harka keenya bakkitti kana jira ilaa narraa siqaa xiqqoo ilaa bakkitti akkamitti argina gaasila harka kee duwwaa mul'ata. bakkitti kana jira ilaa hin sukkuumtu ilaa bakkitti kana. Ilaa kana gidduu. Eessa kan mul'atu? Hin mul'atu. Maayikirooskoopiidhaan malee mul'atu. Ilaa akka kanaatti dhiqattu. Ilaa akka kanaatti sukkuumtanii. Ani kanan jedhu abbaa daandii. Ilaa akka ilaa baay'ee. Ilaa. Guyyaatti unoo 7-8 lafa qotaa oolla. Yeroo akkamii dhaabannee kana rigaa oolla nuti. Daqiiqaa murtaa'eedhaa fi hin sukkuumtu callistanii. Yaa mucaa kun qophee keessa oolloon kana. Amma kun namoota sammuu qaban dooktorota hedduu jalaa dhokatee jira. Garuu irratti qulqullina keenya yoo eegganne irratti immoo rabbii keenya laa waaqa keenya kana yoo kadhanne dhukkuba ijaan hin argamne dhukkuba gadhee kana nurraa balleessu. Ani kanan jedhu ti dhukkubumti hamaan kun erga mootummaanis ka hojiirra oolchaa'ii akkasitti of eegaa jedhee nutti hime gorsa mucaa keenyas fudhanna isa mootummaan nun jedhes fudhannee hojiirra hin oolchina ofeeyna garummoo ilmoomti ofii abbaasaa haadhasaa nagaa akka gaafanne kan dhowwu kun kan addaan nama fageessu kun Maali barri kana? ollaa walitti gadi ba'ee harka wal fuudhee akkam bulte akkam oolte waliin hin jenne Maal barri kana? seerana maali dhukkubumti akkanaa kun maaltu nutti deemaa jira hamaan kun maalin safti kun maalin aadaa keenya safuu keenya nurraa balleessuuf kan nutti dhufe kun abaarsa maaltu nutti gadi Dheekkamsa kun? maalni dheekkamsa akkanaa Abaarsa kun? kun abaarsa malee Mootummaan keenya nuun jedhe dhagaa. Kana waaqatti boo'u qabna rabbitti boo'u kana waaqatu dheekkame malee wanti qoricha hin qabne addunyaa kanarratti amma ammaatti. Kana omaa kana
gara waaqatitti iyyuu qabna gara waaqatitti iyyuu qabna. Barri keenya maaliif ta'ee bara baarsaa? Barri keenya maaliif ta'ee bara baarsaa? Dhalli namaa utuma deemuu harca'a. Dheekkamsa kee yoo nurraa kaafte maal ta'a? Harka keenya bal'ifannee araara siin jechaa jirra. Iji kee nuuna millatu yaa gooftaa Yesuus waaqarraa. Barri keenya maaliif ta'ee bara baarsaa? Barri keenya maaliif ta'ee bara baarsaa? Dhalli namaa utuma deemuu harca'a. Dheekkamsa kee yoo nurraa kaafte maal ta'a? Harka keenya bal'ifannee araara siin jechaa jirra. Iji kee nuuna millatu yaa gooftaa Yesuus waaqarraa. Harka keenya bal'ifannee araara siin jechaa jirra. Iji kee nuuna millatu yaa gooftaa Yesuus waaqarraa. Namni karaa kee dagatee daandii mataa sarara kaadhaa. Dubbiin kee yoo irraanfatame maaltu dhufaa jira laata? Harrayyuu baay'ee sodaannee borimmoo maaltu ta'innaa? Utoo makkaasitti jirru yooti mul'atte maal jennaa? Barri keenya maaliif ta'ee bara baarsaa? Barri keenya maaliif ta'ee bara baarsaa? Dhalli namaa utuma deemuu harca'a. Dheekkamsa kee yoo nurraa kaafte maal ta'a? Harka keenya bal'ifannee araara siin jechaa jirra. Iji kee nuuna millatu yaa gooftaa Yesuus waaqarraa. Harka keenya bal'ifannee araara siin jechaa jirra. Iji kee nuuna millatu yaa gooftaa Yesuus waaqarraa. Mallata yaa gooftaa Yesuus dheekkamsi kee maa baay'atee? Akka dubbiin kee nuun galleef maaltu hubannaa keenya nyaatee? Hubannaa nuuf kenni maaloo dubbii kee keessa deebinaa. Gaggaaramnee keessa baanee gooftaa bu'aa maalii qabnaa? Barri keenya maaliif ta'ee bara baarsaa? Barri keenya maaliif ta'ee bara baarsaa? Dhalli namaa utuma deemuu harca'a. Dheekkamsa kee yoo nurraa kaafte maal ta'a? Harka keenya bal'ifannee araara siin jechaa jirra. Iji kee nuuna millatu yaa gooftaa Yesuus waaqarraa. Harka keenya bal'ifannee araara siin jechaa jirra. Iji kee nuuna millatu yaa gooftaa Yesuus waaqarraa.
ga'u gurri nu dure waan nu fiigeerra darbineef nutti baay'aateera lolli maaloo qalbii jijjiirrannaa gooftaa biyya keenya laali barri keenya maaliif ta'ee barabaarsa barri keenya maaliif ta'ee barabaarsa dhalli namaa utuma deemu argaa beekamsa kee yoo nurraa kaafte maal ta'a harka keenya bal'ifannee waraana siin jechaa jirra iji kennuu na mil'atu yaa gooftaa Yesuus waaqarra harka keenya bal'ifannee waraana siin jechaa jirra iji kennuu na mil'atu yaa gooftaa Yesuus waaqarra. Imimmaan keenya lolaafnee biyya keenyaaf sitti boonya teessoo irratti isa si aarse nurraa kaasi cubbuu keenya akka namaa miti atoo gooftaa dubbii keessa loltu mee nutti araarami maaloo ayyaanni nuuf baay'atu. Imimmaan keenya lolaafnee biyya keenyaaf sitti boonya teessoo irratti isa si aarse nurraa kaasi cubbuu keenya akka namaa miti matoo gooftaa dubbii keessa loltu mee nutti araarami maaloo ayyaanni nuuf baay'atu. Imimmaan keenya lolaafnee biyya keenyaaf sitti boonya teessoo irratti isa si aarse nurraa kaasi cubbuu keenya akka namaa miti matoo gooftaa dubbii keessa loltu